Mucallee isin agarsiisu? Dhufe yeroo mucallee isin agarsiisu? Akka hin dhufne lakki mucaan. Mucaa kiyya maqaan eenyu hin beektanii? Eenyu obboleessa seenati obboleessa Kayri. Baay'ee gammadeera. Baay'ee gammadeera. Mootii ta hangafaati. Baay'ee gammadeera. Obboleessi isillee kama isii ga'u jira. Silaan amantu hin amantanii isin. Ijoolleen tiyya guguddoo gisee isin jiru amanuu diddanii ijaayyuu argitanii hin amantanii. Isinitti hin sobu bara. Ani isinitti hin sobu hin sobu. Mucaan kiyya haadha faaxee janajjanaati faaxee biloo goote jennaan dhiyooma kana guyyama sadii dura amanuu diddanii miti. Sa. Obbolee ka isirra dhalate aguma isii kana aguma kayrii kana gaa obboleessi isii. Eeka amanuu diddan ammoo amanuu diddan haadhuma faaxee guddaa kana mokkoraa warra ilmoo hin qabne mootu rabbi ilmoo isinii haa kennu isinii haa kennu isinii galee rabbi ilmoo isinii haa kennu kana kanaafi dhuguma ilmoo kee arguu wanni caalu hin jiru. Gammachuu dacha nama hunda gammada diinnis firrillee sii gammada gaafa ati ilmoo qabaattu ilmoo keetii wal argitu mish adda turtee miti ganama galgalaa ilmoo ta'e si biratti argan sii gammada nama guyyaa lama guyyaa sadii mee fuula irraa dhabdan seenamme seenammeeti jettan ayinaa isii waggaa kudha meeqa kudha sadii adda turree miti jechuun hin beektaniyyuu shakkaa turtan tanaan beektaniyyuu innaa rabbi isin haa kabajuu Rabbi isin haa jaalatu Wallahi rabbi ilmoo ilmoo oli hunda keessanii haa kennu warra ilmoo qabdan rabbi isinii haa guddisu I have no word an jecha isiniif hin qabu hin saalfannallee ka amma abbaa soddaati kun intalli heeruma geette hin saalfanna ka saalfataa jechoota eeggataa haasofna kunoo akkatti akkasi kanuma isiniin jenna kanuma Egaa abbaa soddaati. Abbaa soddaati. Saalfata haasofna. Intalli heeruma geette. Saalfata haasofna. Dubbii eeggataa haasofna. Innaa ani baay'ee gammadeera. Baay'ee gammadeera. Mootii ta hangafaati. Baay'ee gammadeera. Obboleessi isillee kama isii ga'u jira. Silaan amantu hin amantanii isin. Ijoolleen tiyya guguddoo gisee isin jiru amanuu diddanii ijaayyuu argitanii hin amantanii. Isinitti hin sobu bara. Ani isinitti hin sobu hin sobu. Mucaan kiyya haadha faaxee janajjanaati faaxee biloo goote jennaan dhiyooma kana guyyama sadii dura amanuu diddanii miti. Sa. Obbolee ka isirra dhalate aguma isii kana aguma kayrii kana gaa obboleessi isii. Eeka amanuu diddan ammoo amanuu diddan haadhuma faaxee guddaa kana mokkoraa de ani goo abbaan kiyya goota haadhuma faaxee guddaa kana fuudhuun kiyya oolle haadhuma faaxee kana jaalalaan jilbiiffachiisee abbaa kiyyatti hima jedhee haati faaxee biloo goote jaalalaan beektu gaafas amma osoo gidee onneen isii madoofte kana argate garuu beeku bilookii jalaa waan baaften seehu akkasi na homa akkasiiti. Maa kolfitan silam amma mee wanni kolfaa maaltu jira maaltu jira wanni kolfaa wanni kolfaa maaltu jira gammachuu kolfaa jirtanii na ani dhugaa baay'ee isin jaaladha baay'ee isin kabaja jaalala kabaja bakka guddaa akka isin naa qabdan hin beeka duraanillee hin beeka ani kanaaf yeroo baay'ee yeroo rakkadhu wanni asirratti isin isin qalbii cabsuu hin barbaanneef ani yeroo akka dhuunfatti akka dhuunfatti yeroo rakkadhu yeroo akkana gammachuu malee yeroo rakkoo wanni isinitti hin himne akka isin na jaalattan kana dhibbaan dhibbatti waan beekuuf Oromoo wallaahi fakkeessuufi miti fakkeessuufi miti ani yeroo akka dhuunfatti rakkadhu wanni asirra bahee mataa gadi hin qabannee fi hin tanacaannanyeef hin boonneef isinitti hin himneef isini galee akka isin dhugumaan na jaalattan waan beekuuf. Yoo namoonni tokko tokko namni hundi nama jaalatu irra hedduun keessan parsantiin 95 99 akka na jaalattan dhugumaan kama dhugaa san akka na jaalattan waan beekuuf isinitti hin himanne isini gale miti kanuma gidema gammachuu qofa namni nama ta'e kan rakkanne hin jiru kan gammanne hin jiru kan aarre hin jiru kan kolfine hin jiru Tsabayaa ilma namaati. Har'a ni argatta, boru ni dhabda. Akkuma beeloftu nyaattee quufta, akkuma dheebottu Dhuydee dheebuu baata እንደዛ ነው. Fayyaa jira, rakkoo garaagaraa jira. Baqa. So uummata hagana nama jaalatu kana gaddisiisuun gaarii miti በሚለው ነው እንደዛ ነው. Kanaaf gizema gammachuu qofaa isinitti hima malee ani iccitii biraa qabaadhee miti isin dhoysuufi miti. Kanumaaf gizema gammachuu wajji qoodamna በሚለው አንጻር ነው. Hundumaafuu baay'ee galatoomaa ulfaadhaa. Intala tiyyaa anaan akkuma obboleettiti by the way. Akkuma obboleettiti haati hoo warri jettani akka yoo guddise mucattii akka yoo guddise na akka yoo guddisee isima xiqqishuu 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 akka waan guddifatte. Anas hin beeytu haadhas hin beeytu isinii galee. Yoo rabbi irraa fudhate ta akka haadhatti akka akkawatti guddifte rabbi irraa fudhate erga motheriin amrii taate waggaa 2 kun waggaa 2 fi baatii 3 waan akkasitti waggaa 2 baatii 3ti. Sadihi amma qe'een duwwaadha motheriin bira biraa deemte waan ta'eef of bira fide kanuma. Iccitii biraa keessa achi baarree baarree jettanii quba kokketti nama naqina kanuma. Anaan akkuma obboleettiti. Obboleetti mayi. Obboleessummaan na beekti yoona. Ana obboleessummaan na beekti. Obboleessummaan na beekti. Maal gochuu danda'a? Obboleessuma taana turre rabbi fudhannaan immoo waan gootu hin jiru. Baqa. Waan rabbi fide jaalachuma. Haalli itti aanu immootu intala durbaati of bira fidu. Maali haati tiyya isin gammachiise warri kolfitan dhuguma isinitti wallahi. Wallahi isii daa'ima xiqqoo isii daa'ima daa'ima xiqqoo maaliif motheriin ilmoo dayii naa kennii jennaan kenneef amma isin osoo taate ishiin jettan haadha teessanitti. Eega manatti galuu diddee si arguu barbaadaa galii jennaan hin galuu jennaan bakka ilma dayiitiin naa ergi jennaan rabbi naa kenne kenneef garamaan kenneef wallahi kanuma dhugaan. Isin ofiiyyuu miti motherii maafi duraayyuu dura motherii maafi an garamaan kenneefi rabbi immootu wagaa eegasiin guddifteetiin bakka amma argitan kanaan geette rabbi irraa fudhate rabbi addaan baase maal gochuu danda'a akkasi kanarra achi tartanii badaa nama tuttuqina yaa'u amma mootuu isilleen hin deemtee waggaa 2 baatii dhageette isilleen ilmoo rafa ol guddattu hin guddataa jirti. Jireenya biyya keenyaa tan hin beeytanii namni Itoophiyaa kun akkuma fedhe hin beeytanii soo kanuma kanaan wajjin intala durbaati motheriin ta'e kennee biraa eega deemte jedheetiin deeffadhe kamaal waare akkasii malee silaanu anaaf isiin silaa motheriin deemuu baasanii obbolumaayyuu obbola maaliif akka isiin abbaa kiyyatti gara minaamin jechuu maal maal hin jenneef akkuma obbolaatti wal dubbifna ture jette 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 malee jette jette ollarraa dhageetti malee anaan obboleewwanuma obboleessuma na seetti galee isa haa guddisaniif itti kennan san osoo hin taane gaafa birrii godhatan minaaminii san itti galuuf osoo hin taane isuma ka dhugaa san tureyyuu kennaan jechuudha. Akkasii iccitiin jiru kana fakkaata. Amma isinii galee isinii galee ammoo. Amma isinii galee amma meeqa keessantu warri akkatti lafa dhiitu kun osoo haati teessan ilmoo dayin argisin hin jira ishii ta'eedha. Afaan irraa jiru edda. Akkas daa'ima xiqqoo xiqqoo waan akkasiiti. Kana maal goonare wanni goonuu hin jiru. Amma rabbi motherillee haa araaramu. Isillee bakka gaarii rabbi isii haa ga'u ka intala hangafaati amma nullee gabbara nyaatu kana itti baranna. Gabbara nyaatu kana itti baranna. Amma gaafa heeruma geette iyyuu amma silaa intala durbaatti waa dhiira taateetiin manatti honnoo jettii miti manatti fuutii miti ma heerumti. Jaalattullee maal goota? Haadha tiyya guddisettillee jaalattu. Durba ima heerumti akkasitti soddaa amma soddaa abbaa soddaati bakka daddalagadha jabaadha. Warri amma TikTok irratti asli nuu kenni, Facebook irratti maqaa ittiin banattan kunniin minaamin akkas kunniin, jabaadha, dalagadha, dalagadha. Tolli hin jiru, tolli hin jiru waan ta'eef jabaattanii dalagattan. Wati saraallaachu bakka waan rakkoon hin jiru gabbara. Kanuma wallahi bakka ani waan haasa'u beeku, waan bakka waan haasa'u beeku. Hundi keessanuu galatooma, kanuma. እሺ, ሌላ ምንም አዲስ ነገር የለም። Kanuma, hundumti keessanuu baga gammaddanii. Akkasi seenaan obboleessallee qabdi, obboleessallee guddaa qabdi, obboleettillee kun guddaa qabdi. Argitanii, obboleettillee guddaa qabdi, obboleessallee guddaa qabdi. Kanuma inni biraa, wanni biraa fagoo girrigirri biraa hin jiru. Kanuma. Gabbara mootuu yoo jabaatanii qopheessitan akaakayyuun sheeka shari'a. Anuma tokko jedha afurraa afaan qabnaan akaakayyuun isitti hin dubbatu. Ana guddisee minaamin hin jedhu. Baay'ee itti lafa'ee itti ifaajee akaakayyuun sheeka. Sheeka akraarii nama salaan irraa waan nyaatu. Isinii galee rabbi isin baase bakka sana. Akaakayyuun sheeka. Sheeka shari'a. Shari'aadha waan ta'eef dubartiin salaan irraa iyyuu buna dhugu. Akkasi. Gara biyyaatitti hagas hundumannaa miti. Yoo jabaattanii nama ofirraa qabuu dandeettanii shari'aan kennina jedhee isinirraa kijibuu ni hin danda'a, isaan itti gammadan waan ta'eef. Isinii galee amma? Amma isinii galee? Eh? Isinii galee moo isin hin galle? Eh? Isinii galee? Warra toppiri jiru kana follow godhaa dhufu bishanii. Abu Sabraddiin. Abu Sabraddiin. Abu Sabraddiin maal misimaa ergattarree irra guddoo soddaa Sabraddiin daa'ima. Eh? Abu Sabraddiin eessaa ergata? Madaa uummata kana gasti ol galchee aamin jalaa jedhu. Warri garii bara keessa keessa malee sobee mee Abu Sabraddiin eessaa ergata? Horfa eessatti arge Abu Sabraddiin? Commentii barreessaa, maqaa gisee ergattan argee notificationii isin dhabe. Commentii. Abduse, indee kofiyaa. Ijoolleen baay'een commentii jette Abduse ofirraa fageessinaan jedhanii block si godhaa, mana kiyyallee dhufini, TikTok illee Facebook illee block wal goona, shakkamaadhaati Oromoo biratti. Oromoo biratti Abduuseen shakkama Oromoo biratti. Abduusee irraa eeggadhu naan jedhan single. Single dooktorri dooktora. Dooktorri dooktoraan tuqu garuu inni dulloome malee osoo Abduuseetti illee soddoomne rakkoon qabu. Yaa soddootan dooktora jechuudha sila. Garuu maaliif inni dulloome kaa'amne, inni maal godha, faayidaan qabu. Dooktor Abduuseen hin dulloome. Hin dulloome. Egaa hin dulloome. Tokkicha, thank you so much. Eebbisa, galatoomaa, ulfaadhaa hundi keessanuu. Mucallee isin agarsiisu. Dhufe yeroo mucallee isin agarsiisu. Akka hin dhufne, lakki mucaa. Mucaa kiyya maqaan eenyu hin beektanii? Eenyu, obboleessa seenati, obboleessa Kayri. Maqaan intala tiyya maqaan eenyuun? Fi TikTokii godhne ol guuttanii yookaan maqaa isiitiin hin qabdu isin. TikTokii hin qabdu, Facebookii hin qabdu. Aywa. Hin qabdu. Warri maqaa isiitiin dalagu hundi, daldalu hundi yallaatim. Yallaatim. Seenaa qofa qaba. Seenaa qofa, seenaa qofa qaba, hin qabdu. Hundee. Amma mucattii waggaa 15 fixaa jirti, fixxeeyyo. Baanee harkuma kiyyaan itti kennee booda olii gad deemee booyaa. Waan isin asirratti durriyyan ijoollee gootume hin qabdu. Wallahi hin qabdu. Seenaa qaba.